Ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanaala kooti kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenya isin yaa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota koo hundi keessanuu jirtu fayyaa keessanii baganaa jiraata isiniin jecha. Egaa kaarra viidiyoo takka walitti deebinee jirra. Gaafii ijoollee baay'ee na gaafatee jira keessanillee asumarratti deebisa hundaafuu jedheeti gaafii kana qabadhee dhufe hanga dhumaatti immoo na waliin ta'a. Akkasuma immoo warroonni chaanaala kee afaaraa taata sabskraabii gochuudhaan laayikii gochuudhaan hin jajjabeessaa. Akkasuma warroonni immoo koomentii na kennitanii jabaadhu gatii kee waaqayyo irraa argatta guddistu maleellee hingalin xiqqoo biraa guddatu malee warri naan jettanii yaada sinaa barreessaa jirtanii galatoomaa ulfaadhaa waaqayyo sinaa eebbisu. Eeyyen namarraa himati kan argatanii waaqayyo irraa argatta gatii kee waan ati hojjette addunyaa kanarratti wanta hojjette waaqayyuma biraa argatta. Waa hundumaayyuu gaaris hojjettu badaas hojjettu waaqayyotu siif kenna. Hojii kee akkuma hojii keetti waaqayyo siif kenna jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa hundi keessan ijoolleen koomentii naa barreessitanillee akkasuma immoo laayikii naa gochaa jirtanii akkasuma immoo sabskraabii illee naa gochaa jirta hedduu takka galatoomaa dhugaa rabbi isin galateeffadha. Chaanaala kana naa guddisaa jirtanii rabbi isin haa guddisu ulfaadhaa isin jedha rabbi. Chaanaala kii kun isa lammaffaadha. Isa tokkoffaa immoo warroonni chaanaala kanaaf maatii taatanii hundi keessaniyyuu chaanaala kiyya tokkoffaadha fi liinkii jala isinii kaha hundi keessaniyyuu sabskraabii naa godhaa isin jedha. Obboloota koo hundi keessaniyyuu galatoomaa ulfaadhaa isin jedha. Akkanatti nama jajjabeessuun baay'ee gaariidha jechuudha. Innaa taansuudhaan ijoollee baay'een gaafillee kan na gaafatanii jiru. Mucaa kana biraa hin galinii bira taa'ii naan jechaa jirtanii. Akkasuma immoo namoonni gara tiktokiitis gara feesbuukaa gara yuutuubiitis baay'ee na gaafatanii turanii gaafii kana deebisuu hin dandeenye. Yeroo baay'ee nan deebisan jedha yeroo dhaba jechuudha dhugaa dubbachuufi. Yeruma isaa wajjin jiru bakka baay'ee na cinqa. Yeroo inni rafee yoo ta'e malee danda'ee viidiyoo waraabuu hin danda'u. Kanaaf ijoolleen akkamitti duutee akkamitti madaammikee akkamitti duutee ati eenyu wajjin jirtaa warroota akkasii na gaafatanii fi viidiyoon hin dheerata waan ta'eef hanga danda'e isiniifin hojjedha. Isa lammaffaa immoo marsaa lammaffaaf immoo isiniifin hojjedha jechuudha. Ishiin ka'umsa duraa akkaataan ishiin itti duute ishiin duruma dhibamte durumaayyuu dhibamte mucaa kana mucayyoo waggaa 9 irratti jechuudha. Duraayyuu dhibamte yeroo mana dhufuuyyuu wanna takka hin dandeechu dhugaa rabbi isiniin jedha obboloota koo. Namni gaariin duras addunyaa har'a jiraatu bishaan haayilaandii kana agartanii haayilaandii bishaan nama kunoo banatanii dhugan kan dandeessee banattu. Maankaa hin beektanii miti maankaa namni wallaaltan jirta maankaa guddaadhanii kan xiqqoo ulfaatuu fi haphii fi xiqqoo jiraa miti xiqqoo hayabbatuu fi hayabbuu sanii dandeessee afaan hin godhattu dhugaa waaqayyo. Lafa dandeessee akka dubartootaa kanan teechu isheen yoo soofarra ta'ee fi yoo barcumaarra akkas ta'e malee kirtiin wanaamna kan irra ta'e malee jechuudha. Waa ol fuutee hin dandeessu dhugaa dubbachuuf ijoollee kafana ofii ofirraa baastee hin dandeessu baay'ee dhukkube jechuudha. Baay'ee dhukkube kana jedheen jirtu gin waa amala ishii yaa rabbii ko addunyaarra kan namni gaariin hin jiraatu amalli ishii lafuma kana dhugaa isin jira ijoollee wanna takka wanti ishiin dubbattu hin jiru bishaanuma kana amalli ishii jechuudha. Baay'ee nama gaariidha dhugaa waaqayyo jechuudha. Waaqayyumti jannataan ishee agarsiisu dhugaa rabbi baay'ee nama gaarii turte jechuudha. Wanni takka barsiistuu turte koottu kana godhi manni qulqullaa'ee nyaanni nyaatamne hin hojjetamne akkasii sanii wanna takka siin hin jirtu. Wanna takka kafana kan irraa hin baasa gizeessu nama kun irraa baas jetti bakka irraa kafana kanallee irraa natti hin baasa dhugaa waaqayyo amma hin baasinii na sukkuumaa ma sukkuumini dhugaa rabbii jechuudha. Waan baay'een ishee wajjin hin ta'inillee jechuudha. Dhugaa waaqa wanna ishee wajjin hin taane hin jiru jechuudha. Maaliif fayyaan kaa hin beektanii waan baay'ee nama gooti jechuudha. Namni fayyaa qabu yoo fayyaa qabaanne utaallee dalagannu kana yaa rabbi tamaskeen hin jennu dhugaa waaqayyo jechuudha. Yaa rabbi galanni isa ga'u hin jennu yaa waaqayyo galanni isa ga'u hin jennu. Garuu nuti waan hin taane maaliif akkas ta'uu dinne maaliif mana ijaaruu dinne maaliif fooqii ijaaruu dinne jenne ofitti mirjenne jechuudha. Namni immoo kuuwwan kan fayyaa hin qabne osuma fayyaa argadhee boqonnaa guyyaa tokko argadhee kan jedhee meeqatu jira. Innaa naas seetanii
bakka baay'ee tokko dhukkubee biyyoota biraatiin illee baay'ee deeme kan akka hindii waan bakka qoricha isheen hin nyaanne hin jiru dhugaa rabbii qorichumti isheen hin nyaanne hin jiru qomti ishee akka abashaa keenyaa qoricha hin jedhan tokko hin jiru wannuma nyaadhu ashaakirti wanna isheen dhugi kana dhugi hin jenneen hin jiru jechuudha akkuma isheen hin jiru dhugaa akkasuma bakka isheen hin jiru. እና በቃ sababuma sanirraani baay'ee tokko dhibamtee akimis waan hundumaa gochaa turte akkuma carraa ta'eet immoo isheen dawus hin barbaanne akka carraa ta'e immoo garaatti hafee jennaan kan beektanii namni asii biyya asii keessatti immoo baafachuus hin danda'amu. Kanaaf bakka akkasumatti immoo dhuma akkasitti dhukkubuu mucaa kana deechee jechuudha poroshiidhaan deechee. Bakka deechee jennaan itti cabaa dhibee suni itti cime jechuudha. Deessee jennaan dhibee sun itti cime jechuudha. Akka jedhanitti akka isheen jedhetti gocha kan godhaa harka namaatillee hin qabdi waan akkasii fa'a jedhanii himanii jiru jechuudha. Wanti ishee akka nafti ishee laabshee wanta bakka dadhabduu deemsa argansu waan akkasii kanneen fa'a kan dadhabdu jechuudha. Innaa bakka deechee yoo kaatee dhibeen kun itti cimu bakka ishiin immoo sanirraan hin beektanii araashiidhaa opereeshinii taatee sanirraan dhibee itti qabatti jabaattee daa'imti kun immoo yeruma sanirraayyuu ammanatti hin kennin gizuma ishiin jirtu sanu ji'a lama haa ta'uti ji'a lama bira turte erga deechee ji'a lamaa sani guyyaa tokko bira raffistee hin beektu anuma bira rafa mucaan jechuudha bakka akka gootee godhan hin danda'u dandeechee waatti qabuu hin dandeechuu harmashee hoosisuu hin dandeechuu xunxoosisuu hin dandeechuu jechuudha baay'ee dhukkuba jechuudha bakka akkuma goote godhati naan jetti bakka akkasumatti bakka yeroo sanuu nama wajjin mucaan kun hojjumaan jennuu jennaa bakka waan geessee laalti malee bakka ishiin hojjumaan laalti malee wanti gootu hin jiru jechuudha baay'eeti cime jechuudha dhukkubni gatteeti sakimii deemtee turte bakka booddee hin dadhabde bakka gaafa ji'a lama ga'u mucaan kun dhalatee gaafa ji'a lama ga'u bakka hin dadhabde gaafa dadhabdu sanii dhaammattee adaraas na yaamtee natti dhaamte jechuudha anii fi mucaan kunuyyuu irrafna dhugaa dubbachuufi amma yaamini mucaashii natti ergitee mucaashii jabaa natti ergitee irribaa nu kaase guyyaa keechaa akka Itoophiyaa sa'aatii 7 biqaa nu kaasee raawwateetii kootu meeshinti beeti nageechi naan siin jette naan jedhe daashin kaatee dhaquu dadhabde agasii bakka hin dhaqee dhaquu kana harki ishii kun qorree jira baay'ee qorra anta akka nama du'u argeen beeku bakka namni daa harkiin qorra kan jea sun isheen arge jechuudha. Harki kun hin qorree bakka yoo nan harkaan fuudhee maali akka maama maal taate akkas jedhee jedhu bakka anumaa waan ati jettus dhagahaan jiru ani nan du'a naan jette bakka nan du'a lakkin duutu nan du'a bakka naan jette takka akka nan jette hin beektu ka hanga kana caalaleetti cimee beekaa akimii gituma hunda hin deemti bakka halkan qixxeellee kaan hin deemti waan hundoonutti ni min fa'aa ishee deemu dhirsumaan nutti dhawan akimii jechuudha hin geessuuf madhanii jechuudha. Garuu kan aduu boqottuu sani ittuma cime bakka aadaa akka duutus waan itti ibsee natti fakkaate yoo nan bakka shanti beetii geessi shanti beetii sanii baasii jedhu amma qorte akkanuma na shanti beetii baasuu burtukaanaan jette adaraa mucaa kiyya du'aan jira adaraa daa'ima kiyya naan jette dhaggeeffadha adaraan kun kaa boru nama gaafata jedhee bakka akka isheen duuti bakka yeroo sanan beekaa namni du'u adaraa dhaammataa biyyattan dhaga'ee adaraa natti dhaammattee adaraa santu waan kana hunda isaa nagochisiisee mucaa kana wajjiniin halkaniif guyyaa amma sa'aatii keessaa dhugaa isiniin jedha amma sa'aatiin kuni naannoo akka Itoophiyaa sa'a 9 gizee nama kun viidiyoo isinii waraabaru akka Itoophiyaa naannoo 9 maal 10 amma sa'aatii 10 jechuudha akka Saudiitti immoo sa'aatii 4 anamma isinii waraabaa jiru kun jechuudha dhugaa kun hagamma mucaan kun rabni taa'aa jira wajjiniin rafu mucaan guyyaa halkan kan naaf rafu guyyaa malee halkan naaf rafu jechuudha akkanumatti isa wajjin taa'aa bula bakka namtichi siinitti nama addasii fuudhas na beeku waan ta'eef jechuudha bakka an dubbatan waan tokko waan hunda godhee dhiisee bakka waan isaan natti dubbatan jiru maaliif irra caala daa'ima kan wajjin natti ta'a halkan kan wajjin rakkatu kan ka'ee kan aannan gizee sagal akkas godhu kana anuma malee waan isaan bira rafee guyyaa takka na biraa arga haati ishee isaa boqattee guyyaa takka na biraa illee hin beeku jechuudha abadan. Bakkuma hunda deemne normaan deemne jechuudha. Innaa bakka ishiin gizuma san akimii dhaqxeechi akimiidha yoo bakka obboleewwan koo bira nageessa osoo jettu asuman didanii akimii asii geessan jechuudha.
didee warri ambulaansiin ayaamaa jetti ofuma isheeti nama akka boqattu beektee jechuudha. እና yeruma sanii ambulaansiin ayaamaa hin jettee bakka oggosuma ambulaansii yaamnee fi bakka sa'aatti lamatti akka Saawudiitti sa'aatti lamatti nu bira akimii geessanii sa'aatti lama walakkaa taatu ta'ee boqatte nu jedhan jechuudha. Bakka baay'ee tokko ba'an baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Obboloota koo isa akkasitti boqattee jechuudha. Wanni godhan maaltu jiraree guyyaadha waan ta'eef wanti godhan jiru yaalama itti namni illee yaalli itti namni baay'ee yaalee turelleedha illee wanti abbaa manaashillee baay'ee shi yaale jechuudha. Dhugaa waaqa halkan qixxee bakka hin deemneen hin jiru jechuudha. Bakka fuudhatuma deemanii biyyoota alaa kanneen illee deddeemanii ture bakka waan fayyuma dadhabde jechuudha. Inni akkasitti boqattee haati mucaa kanaa jechuudha. Erga boqattee immoo marsaa lammaffaadhaan immoo erga isheen boqattee akkam eessa akkan taa'ee maal akkan ta'e immoo marsaa lammaffaan